baay'ee bareedaa kan ta'e haalaan margitan kana duraa duubni isaa masqalaan irratti xaqqafamee jechuu irratti hodhame bifa dahabii ta'een uffata baay'ee bareedaadha. Garuu viidiyoon nama soba masqalaa baay'ee bareeda daa'ima waggaa tokkooti. Fi uffata aadaa Baalee Dinshiishoo akkasuma immoo Finfinnee gara Ambootii achi kan deemu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ashama harka fuunee Oromoo kiyya guutuu dura jirtu amantii kutaan osoo waliin qoodini har'as jechuudha. Akkuma baratame meeshaa aadaa uffata aadaa hunda isaa qabadhee dhufee jira. Amantii fi kutaan osoo waliin qoodin baga jiraattanii. Uffanni kun aadaa Arsii Baaleeti. Diinshoo deemaa jira. Akkasuma immoo meeshaalee guutuu isaa kan qabu yookiin meeshaa torba gatii meeshaa tokko tokko isaa akkasuma uffata Finfinnee deemaa jiru hunda isaatu kan isin agarsiisu taha. Ijoollee Shawaatii fi kanaaf hordoftoota fi kabaja Baalee deemaa jiru kana isinii hima. Inni kun kanas dabalatee kanallee dabalatee callee gugurdaan kan dalagamedha. Itti aansuun isa kana jechuudha. Itti aansuun kun guutuun isaa callee guddaan hanga duubatitti kan uffifame gaa'onii qaba, qamisii qaba. Qarshiin inni dalagameen qarshii 9,000 isiniin jedha. Bungee qabaa jechuu barbaadeeti. Kun bungeeleen as jirti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkuma asitti argitan kanatti namoonni meeshaalee isaa aadaa tahee akkasuma immoo siinqee kan mul'ii jechuudha akka zaqqii irra dalagsifachuu barbaada ni danda'ama akka fedhaniini. Calqiin kun har'a nama narra furdaatiif dalagame haa ta'u hundaafuyyuu qorii waa'ee qorii meeshaa aadaa 9-7 kan dalagamaa ture. Kuni qoriin asitti akkuma argitan qoriin kunoo ishee guddoodha. Namoonni hedduun sirriitti ifa godhatanii baruu barbaadan baay'ee guddoollee miti garuu qoriin akka biyyaatti jechuudha. Qorii jabduudha ishee guddoo taateedha. Meeshaa kana 10,000 dalaysiisaa jira hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Wanna kana faana jala goosise natti toluu dide qorii jalli qullaa jechuudha na jibbisiise. Ilaala isa kana ufii kiyyaa fedheeti namni tokkollee na ajajne baay'ee waan natti toleef jecha haala kanaan wallahi qarshiin ni dabala ni waddada. Namoonni barbaadan filannoo keessa akka isin feetanitti ani waan biyya namaa ture fila yoo fakkeenyaaf qorii kana akkana kaayanii calleen hagasii bicha dalagama waan ta'eef asirraa laalee natti tolee itti dabale. Fakkeenya boraatii argitanii boraatii jalli isii muka akkuma qorii garuu ammoo jala isiitti hojjetanii gubbarra deemii miidhagu. Qoriin jalli isii daalachattee mul'atti isinii galee garuu ammaan godhere kuno callee itti dalaysiisee jechuun luka isiillee uffisa jechuun callee itti uffisiisee qoriin tun qorii jabduudha bareedduudha sirriitti naaf hubadhaa. Namoonni hedduun jechuun asirratti wannan jechuudha ni ajaa'iba meeshaan aadaa jedhan kottu laali kuni gogaan haara'e wanni marti gogaan haara'e dalagama. Akkasuma mootuyyuu xuunxoon namni xuunxoon nu haa banamtu xuunxoo banaa jechuun wanni isin naa hubachuu qabdan banaa kurree odoon tahin tadhiigaa fi qoraasumaan jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ani jechuun laala ija keessanii gogaan haara'e ni ajaa'iba yoo gogee malee jechuun yoo gogee ittiin hin saamsan kun laala gogaan haara'e kun xuunxoon qoraasuma urgoofti baay'ee urgoofti wallaahi. Garuu gogaan irraadha yaa kun xuunxoon banaa jechuun qoraasumaa fi dhiigan laaqamtee haala kanaan qophaa'uun banaa jedhamti isiniin jedha. Xuunxoon taraa kanaa gubbaan isiillee banamee jira. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya xuunxoota akka meeshaa 7 diinshoo deemaa jiru. Qorii 2 boraatiin 3 killaan 4 maqa killa malee killuu guddaadha. Killaan 4 buqqee urgootiin 5 buqqee urgoo namni marti ni beeytanii buqqee urgooti. Akkasuma mootuyyuu fal'aanaan 6 siinqeen 7 meeshaan kunniin 7 qarshii 10,000 dalagamu. Isinii galee qarshii 10,000 ammootu akkaataa calleetiin akkasuma mootuyyuu akkaataa meeshaatii fi diizaayiniitiin qarshiin isaa garaagarummaa qaba. Akkasitti naa hubadhaa isa kana isiniin jedha. Itti aansee uffanni kun ammallee siinqee fi akkasuma meeshaalee kanneen dabalatee maal qaba kun bungee qaba jechuudha. Haati uffata kanaa jechuudha. Haati meeshaa kana qorii kana 10,000 isaa meeshaa aadaa dalaysiifattee isa kana mootuyyuu 9,000 dalaysiifattee waliigalatti 19,000 jechuudha. Uffata aadaa bungee fi siinqee meeshaa aadaa 7 dabalatee 19,000 qoriin qofti addatti 10,000 isiniin jedha. Itti aansuun meeshaa adaamaa deemaa jiru isin agarsiisa. Meeshaan adaamaa deemaa jirullee meeshaa 7 isinii galee bismillah. Meeshaan adaamaa deemaa jiru meeshaa 7 tokkoffaa irratti xuunxoodha abbaa gadaatiin jechuudha.
lammaffaa irratti qoriidha. Qoriin kun akkuma sanii kuni irraa bayallee itti deebi'allee akkuma san jechuudha. Dirata isaa qabdi. Qoriin kunillee akkasuma meeshaan kuni kun akkasumatti callee itti goosisee dirata jechuudha. Argitanii kun asirratti isin hubattaniif yoo hin barbaannellee rakkoo hin qabu. Ani miidhaginaaf ofii kiyya waan fedheef akka ofii kiyyaa fedhutti maatii kiyyaa waan hojjechiisuu barbaadeef hordoftoota kiyya akkasuma immoo ijoolleen ajajattan kuno isa kana abbaa gadaati. Akkasuma kunillee haarayaa qoriin wanni marti diraan haarayaa kuno haala kanaan miidhaga haala kanaan dirame qoriin takka killaan lama killi martuu gugurdaadha. Maqaa killa nama lama tokko nyaachisa. Killaan lama xuunxoon sadii fal'aanaan afurii boraatiin shanii boraatii argitanii akkasiin itti miidhagdu abbaa gadaatiin gadi ramte. Buqqeen jaha buqqee urgooti namni hunduu ni beeytanii buqqee urgoo ama kareefiti callituu gargari. Akkasuma muutuyyuu siinqeen abbaa gadaas jirti. Siinqee abbaa gadaati torbaa isiniin jira. Kuni meeshaa adaamaa deemuu hedu hundi isaatuyyuu isin agarsiisa. Ammallee meeshaan arsii sagure deemuu hedu meeshaa lamatu hafe isuma kana jechuu kanumaan kan wal fakkaatu sunniinis tokkoon isaa kan qarshii 10,000 hojjetame garuu haati ijoolleen sunniin marti isaaniitu 10,000 hojjetamuu hin beekan isinii galee. Kanaaf itti aansee ammuutuyyuu kaas jiru kunniin ka ijoollee isiniin jedhu sagureeti lama meeshaa isaa guutuu wajjin qabadhee ama viidiyoon isinii dheerataa dhufe ka amma ergaa jiru qofa isin agarsiisa. Inni kun akkanumatti baala ergamaa jira. Inni kun akkanumatti adaamaa ergamaa jira. Ammoo ammuutuyyuu meeshaa ijoollee ginci baay'ee fagoodha ginci isinii galee meeshaa ijoollee ginci ijoollee Oromoo isin agarsiisa. Tokkoffaa irratti daa'ima waggaa tokkootiif beekaa guddifnee haala kanaan carqii isuma tokkoffaa filatamaa tahee jedhe baay'ee guddiidha. Namoonni uffata kana beeytan ni beeytan keessattuu warri saba biraa jechuudha. Isa kana masqalaan haala kanaan abbaa gadaatiin dalaysiisee fi isiniin jedha ija keessanii ilaala. Warroonni amantii biraallee harkarraallee masqala qaba. Akkaataa haati ajajjuun daran dabalchiifnee fi jechuudha. Inni kun qarshiin inni ittiin dalagame tokko isaatiin warroonni amantii biraallee warri ajajachuu barbaadan qarshii isiniif hima. Tokkoffaa irratti inni kun qarshii 2,000 dalagame hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Ka daa'imaati carqii isaattu murteessaadha. Kun dura duubnillee masqala baay'ee bareeda. Daa'ima waggaa tokkooti na hubadha. Tokko jedha callee qabdi isinuu callee booda isinii agarsiisa. Itti aansu namuutuyyuu daa'ima waggaa 13ti. Mucayyoo waggaa 13tiif akkasumatti diizaayinii saniin jechuu bareedee bal'atee qarshii etu asirra jira waan ta'eef kuni baay'ee guddaadha. Uffanni kun xiqqas tahee kan nama guddaa ta'e daa'ima waggaa 13tiif kan dalagame kun olaanaa bifa fustaanatiin yookiin ammuutuyyuu qamisiitiin baay'ee bareedaa kan tahe tokko isaatiin ol ka'ee isin agarsiisa. Kuno argitanii inni kuni baay'ee akkana kan bareedu kun asxilata kanammoo uffata ijoollee dhiiratiin wal fakkeessine faamilii yookiin aayilaadha. Inni kun qarshii 7,000 kan dalagameedha. Akkuma qamisii turkii fa'aatti widdiidha. Itti aansuun mucattii haftuu yookiin ammotuyyuu ijoollee dubaraati kan ijoollee dubaraatiif dalagame mucattii waggaa viidiyoon osoo silaa akka uffanni kun jiruun agarsiisee dhugaa rabbii jechuudha. Baay'ee kana bareeda sabni biraa akkanatti uffatan. Ijoollee saba biraa irratti uffata kan hin argan keessattuu warra hojjettoota waan adda addaa kun harkallee islaana. Inni kunillee 7,000 garaagarummaa tokkollee hin qabu kan nama guddaa kan dubara kan ijoollee waggaa 13 hundi isaa carqiin kun harkaan waan hojjetamuuf jecha carqii isaa laala. Harkaan waan hojjetamuuf jecha qaaliidha. 7,000 laallamee ka dalagame. Itti aansuun ka haadhaati hundi faamiliidha. Rabbiin nagaan isaa na uffisu kunoo. Kan haadhaati wanni haadha jedhanii gargar godhan hin jiru akkasuma bareechifne guutuu isaatu jechuudha faamiliidha kunoo. Laala hundi isaatu jechuudha. Narra taree maal tahee kan taane bifa qami fustaanatiin akkasitti diizaayiniin isaa ka bareedee hodhame ija keessanii ilaalaa isiniin jedha kunoo. Diiguun barbaadu naxalaa qaba ka abbaa gadaa jechuudha. Naxalaa isaa beeytanii kutaa jechuudha. Lammaffaa irratti ammas kan ijoollee dubara lamaanii as keessa jira. Kan shamara lamaanii baay'ee gurguddaa kan tahe naxalaa kunoo tokko qaba. Argitanii naxalaa garaan isaa hagana guddatu baay'ee guddaadha.
kuno lama qaba naxalaa lama qaba uffata kaan irraa waan uffadhee fi abbaa gadaati isaan akka barbaadanitti taa uffatu abbaa gadaati baay'ee guddaadha argitanii gana walitti hodhamee dalagama guddatee jechuudha kun lama gana garaan isaa walitti hodhamaa bal'aa godhanii isiniin jedha kanaaf inshallah ta'ala inni kun akkanumatti naxalaa kana qabatee kan ijoollee naxalaa qabatee hundi isaatu iyyuu kuni kan maazarii walitti hodhamuu qaba naxalaan isaa jidduun isaa jechuudha anatu hin hodhinaa jedheen yoo hodhan uffata kana ni xuraa'e isinii galee saniif akkanaa dhufu barbaade qulqullinaan kun ka daa'immanii tokko addaan baasanii fi kan dubara lamaaniiti ishee haftuu fi ishee waggaa 13ti kunniin dabalatee inshi callee tokko dabalatee kuno callee tokko dabalatee kun ka daa'imaati callee kallachaati isiniif galee itti aansuuni kun callee mormaati callee ofirraan qaba ka callee akkam isin agarsiisa kan daa'imaati tokko asirratti kan haadhaa kan nam sadii kun olaala achitti tokko asitti lama asitti illee lama walirra hiinee akka hin banneef kun olaala sadii jechuudha kanaan afurii kanallee asirra hidhuu heda kanniin dabalatee kan nama gugurdaa 7,000 kan daa'imaa mootuyyuu 2,000 isiniin jedha itti aansuun ammallee waan isin agarsiisu jira kan abbootii lamaaniiti isa kana jechuudha suufa abbaa gadaatiin maatii guutuudha suufa abbaa gadaatiin kuno ani xureessuun barbaadu fannisuu fedheeyyuu qulqullina sirriitti qaba waan ta'eef ija keessan ilaala xureessuun barbaadu akkanumatti akkana ilaaltan barbaada abbaa gadaati argitanii abbaa gadaati jaakettiin dhiiraa akkana waan cabsamuuf akkasi cabsee isin agarsiisa kuno keessatti jechuu akka jalaan xuroofne surree qaba kuno surreen isaa illee suufa adiidha mudhiin isaa immoo ni qannafama yoo guddate rakkoota kan qabu mul'ibsiidha jechuudha namoonni suufa nagaafatanii illee kuno kana rafetanii akka abbaa gadaatitti illee hodhachuu dandeettanii kuno ilaala inni kun kan dhiiraa kan hodhamee 5,300 gatii ilaalchati akkasuma immoo kan dhiiraa lama isiniin jedhe kuno argitanii kan dhiiraa kan nam lamaati abbaa gadaati faamiliidha rabbiin isii irraa jaallatu abbaa fi akaakayyuu ishee addaan donqoodin dalaysiiftee fi akkasuma immoo kuno surreen isaanii illee akkasuma surreen rakkoota kan qabu achumatti hir'isanii isiniin jedha surprise waan ta'eef osoo lakkaamin suuraa qofa ilaallee irraa kan hojjanneedha surreen adii hundi isaatu iyyuu itti aansuun maashaallah tabaarakallah kan ijoollee dhiiratii fi carqii isaa osoo silaa harkaan qabdanii bira geettanii ilaaltanii carqiin isaa baay'ee furdaa kan ta'ee fi qashtii kan ta'e diizaayinii kun odoo ijoollee qabaadhetti godhee isin agarsiisa diizaayinii bareedu uffanni kun baay'ee laafaa fi bareedaa kan ta'e weellisaa Galaanaa Gaaromsaa irraa diizaayin goone isarraa kan hojjannee fi maal jennaan akka kiyya dalaguu fi barbaade dalaysiisuu fi barbaade akka ofii fedhetti waan gaarii umrii waggaa 7tiin dalaysiifnee fi surreen isaa ammoo tuyyuu gurraattiidha adii illee godhuu ni dandeenya daa'imman yoos waan xureessituuf surreen kun mul'ibsiidha surree suufaati isinii galee baay'ee bareedaa kan ta'e surree suufaati ija keessan ilaaluu dandeettanii kiisii qabaa wanni hundi akka suufatitti hodhame garuu ammoo suufallee isiillee kanaaf itti aansuun waggaa 8ti kunillee akkasuma Galaanaa Gaaromsaa irraa ilaallee weellisaa jechuudha kun waggaa 8 hodhisiifnee baay'ee qashtiidha waa hunda caalaa jechuudha carqii kanatu natti tole inshallah illee ni hodhisiifadha rabbiin na dalleessisu carqiin kun hedduudha akkamitti ka kiristaanaa yookiin amantii hodhisiifachuu dandeettu jettan kun harkaan diizaayin irratti ta'e masqalli isinii galee harkaan irratti hojjetame malee kana ammoo bifa karaa biraatitti jijjiirtanii isa kana diizaayinii kana hodhisiifamuu ni danda'ama isiniin jedha akkasuma ka daa'ima kanaallee surreen gurraattidha ka ijoollee lamaanii tokkoon isaa 2,700 kan nama guddaa 5,300 kan haadhaa 7,000 kan mucattii guddoo 7,000 kan mucattii waggaa 13 illee 7,000 kan daa'imaa 2,000 kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maal isa qofaree asitti kutaa haadhattu jira baay'ee bareedaa kan tahee fi abbaa gadaati kutaan haadhaa hundi isaatu iyyuu naa hin hodhinaa jidduu isaa jedhee ofii kiyyaa didee maaliif jennaan ni xuraa'e kun akka feestaala keessaa bahee waan jiruuf akkana sapiraayizii bakka fagoo waan deemu fagoodha fagoo wanni adiin kun hin beeytanii lafarra bal'aa waan ta'eef banaa hodhanii fagoo san jechuun namni sapiraayizii kana godhillee fageenyarraa anis kana ergaa jiran fageenyarraa finfinneellee achi jechuu baay'ee fagoodha
finfinnee achi gara ambootitti ka deemu magaalaa Gincii waan ta'eef jecha akka hin xuroofneef isii hin hubachiisa. Haala kanaan kan haadhaati 1800 itti aansuun gaabii guddaa bullukkoo maajiranii afaan Arsiititti baay'ee guddaadha. Abbaa Gadaati. Abbaa isheetiif rabbi siirraa haa jaalatu. Wanni kun baay'ee guddaadha, hin ulfaata, kan nama dhiiraati. Ija keessan ilaalaa yaa Oromootiyya. Keessattuu ijoolleen shawaa hedduu sabboontota hedduu garaa nama nyaatan namatti toltanii qarshiin inni bitameen jechuudha. Inni kun kan hojjetameen 3,400 itti aansuun kan akaakayyuuti. Akaakayyuullee hin dhiifne garuu maqdas ol fuudhanii danda'anii akaakayyuun kan ka'e yoo dhiira malee naraafate gaafiin hedduu ulfaata. Kanaaf hin beeytanii kan akaakayyuuti. Innis 3,400 hundi isaa gatii ilaallameen. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya namootiin meeshaa barbaadan uffata aadaa barbaadan kan ammayyaa fi akkasuma immoo yoo kan mana keessaa kan firnicheraa kan kutaa ciisichaa fi kutaa teessumaa saaloon istiidiyoollee maan taane akkasuma meeshaa hodhaa hunda isaatu namni barbaadan lakkoofsa bilbila Duwwaa 9 78 15 72 75 waatsaappii telegiraama irra caala WhatsApp yoo sagalee na ergitan guyyuu ni deebisa jechuun ni keessummeessa. Sa'aatii mana galetti. Walaakin garuu imoo maa'umaani biizii ufumaaf godha bilbilli. Sinii galee asirratti wannan isinii jechuu barbaade. Meeshaa aadaa namoonni ajajachuu barbaadan diizaayinii qofa fidattan. Akkaataa diraatii fi akkaataa hodhaa anatu laalee isinii fiyachiisee isinii hodhaa tarii calleen jechuudha. Diizaayiniitiin suuraa achirra ilaaltan callee haqatu ta'uu malti. Laalee yoo qarshiin isaa nan dabale hin dabala. Yoo ammootuyyuu taqajeelaa sannaan dalaysiisinii jettani nan ajajatinaa isiniin jedha. Dhugaa jirtu isinitti hima. Warroonni meeshaa aadaas ta'ee meeshaalee kaawwan ajajattan dirqama feekii fakkeenyaaf uffanni kuni feekii ka suuraan isaa feekii ta'ee jira. Amma kana carqii kana dhuftanii ilaaluu dandeettan. Baay'ee laafadhaa ija keessanii ilaalaa. Namni gariin maal jedha uffata akkana ka aadaa kana adii fa'a keessattuu xaaqatu hodhamaa jira. Xaaqaa beeytanii xaaqaa nama du'e awwaalan isa hodhamaa jira. Kuni carqii laafaa ija keessanii ilaala. Xaaqaan akkana yaaree waan gogaadha. Nama furdaa naa oliitti godhachuudha uffata kana. Sinii galee kan dhaqaafii jiru jechuudha. Kanaaf hundumaafuu yaga viidiyoo biraatii walitti deebinutti haati meeshaa kanaallee kana qofaa miti. Rakabootii abbaa gadaa qabdi, sinii abbaa gadaa qabdi. Yoo argamee jedhe sufraa abbaa gadaa irra barbaadaa jira. Akkasuma meeshaa bira qabdi. Kana bichatu yoo kun iftaan deemaa jira. Meeshaan aadaa kan biraallee ijoollee saguree ka hafee jira. Hanga meeshaalee biraatii walitti deebinutti Oromoo kiyya guutuu horaa bulaa fayyaan faaya.